Hordoftoota nagaa waaqayyoo isiniidhaaf haa baay'atu. Egaa otoo nagaa isiniin gaafatiin ani oduu hin eegalu isiniin jechuun jaaladha. Maal qabattee dhufte waan jettanii Ermeelaan egaa yeroo darbee akka ishiin dhukkubsatte hospitaalaa Abeel geessee argitaniitu jirtu jechuudha. Ammallee kan bukkee jiru Abeelidha jechuudha, kan kunuunsaa jiru. Abeel immoo sababa Ermeelaa biratti ta'uu isaatiidhaanii hiriyaasaa Soolii akka dhabee yookiin immoo akka wal lolan viidiyoo kaleessaa irratti argitaniitu jirtu. Egaa Buruuk jechuudha atabaabarii sadhan sana Abeel faana Ermeelaa faana turanii, haa ta'u malee amma icciitii Ermeelaa hundumayyuu kan beeku Abeelidha jechuudha. Yeroo darbees maaliifidha kan ishiin hospitaala dhaqxee maal jedha waraqatarraa jennaanii dhukkuba ishiin ittiin dhaqxe sana yookiin immoo sababa maali akka ta'e himuu didee jechuudha. Cal jedhee har'a dhaqanii iyyuu faana Buruukeen maa'inni Abeelii sitoo yeroo darbees geesse rakkoon jiru maa'inni nutti himi jedhanaanii ana kamittiin asitti himuu danda'a osoo ati dhimma as jirtu jechuudha. Nutti himuu qabda, nutti himuu qabda. Maalidha rakkoon jiru? Maaliif nu dhiphistu? Maa'inni akkanaayi? Amma sinii natti himtanitti anarra mana kana keessaa hin bahu gaafa inni jedhu jechuudha. Ati fakkeessituu jechuudha. Ejjitittiin inni amma samtii takka ol jetti, takka gadi jetti, takka maal jetti jechuudha. Amma immoo ganaa immoo faayila biraa banuudhaaf jirti jechuudha, dhugaa dubbachuudhaaf. Baay'een silaa nama ajaa'iba hojiin dubartoota bara kanaadha. Egaa ta'u malee jechuudha, inni immoo jedhee hin didee ana kamittiin sitti hima isheen sitti himtu akkasumas immoo isinii galuu dideeti isiniin beektaniiti akkamittiin wallaaltaniitu jedhee dubbachaa ture jechuudha. Nuti kan beennu jaalalaa jenneetu beenna. Jaalalli akka Abiraam irraa qabee jaalalaan akkas taate jennee naman viidiyoon har'aa garuu akka Ermeelaan ulfoofte ibsa jechuudha. Sababni isaayyuu waan hin himamnedha. Kan ishiin immoo namni isheen itti himattu immoo nama biraadha, nama tokkodha jechaadha kan jiru jechuudha. Ishiin illee ani cinqatii koo dhiphina koo yooni isinitti himee jiraadheera ta'e maal faayidaani? Homaa tokko yoo nan fayyadani wanti gootanis hin jirtanii. Waraqaa ragaa sanas immoo isinitti agarsiifame homaayyuu isin hin fayyadu. Maal gochuufidha? Jennaan hospitaalaatti maramaraa turte ni deemna. Bakka achi dhaqnee ni gaafanna jennaani eenyudhati? Maalidhati? Akkamittiin dhaquu dandeessa? Kuni ani waan maalum dubbannaa? Waan dubbannu wallaalee eenyu nu dhagaa isa dhugaa? Amma akkatti foqoqamannaa akkatti akkana taatu kana maal jechuudha mee? Maa inni isinii abbaa manaa haadha manaa qabu jalaa soqolattanii kaatanii achi booddee immoo na waraanee na ciniinee fala naa barbaada mala naa barbaadan isin jettan jechuudha. Mee maaliif nama rakkistu? Maaliif nama dhiphistu? Mee amma maal yaadaa jira namni? Amma buraanii jechuudha waraqaa dhoowwachuu isaaniitidhaanii akkasumas immoo dhukkuba himuu dhiisuudhaanii shakkii biraa akka wanta biraa shakkinuu nu gootaniitoo jirtu. Isa kanaafiyyuu maalidha jennaanii egaa jechuudha. Sittiin himuudhumaan itti fufee ishiinis immoo narraa gadi baa. Ani isin hin fedhu, boqochuun barbaada, dhukkubsadhee jira, naagameetoo jira, aara galfachuun barbaada jennaan Abeel mucayyoon kun waan tokko taateetti taanaan kan itti gaafatamu isinidha. Ati Abeel waan tokko siima dhugumaan Ermeelaan ulfooftee akkattiin tireetii goota taanaan jechuudha. Galgalli kee akka intaanetti bada. Akka intaanetti badan siin jedhe isa dhugaan siin jedhe. Ermeelaan ruutaan miidha jettee dhufte. Ruutaan kuffisa jettee dhufte. Garuu ishiin hin kufne. Maaliif qajeelaa yoomiyyuu kufu waan ta'eef jechuudha.
Har'a kan fonqoqee dhukkubsadheeraa maal ta'eera jedhu isheedha. Namni tokko isheedhaaf hin yaadu. Namni tokko jechuudha. Isa dhugaa hin yaadu namni. Akka barbaadde waan barbaadde haa taatu. Ulfooftee dhiistee. Kuni ammana wanta nama waan ni dhumite jechuudha. Garuu miidhamtuun isheedha jechuudha. Namni nama maalumatu singalcheetuma miidhaxxaniitum keessa galtan ganaa icciitiin keessan tokko tokkoon gadi ba'a. Booda ba'uun ooluu waraqanni kun dhimma maalii akka ta'e irra ga'uu hin oolluudha miti. Ganaa dhagaa ministeera keessan icciitiin keessan gadi ba'a. Abiraam immoo dhuguma akka carraa ta'e intala kana faana ciiftee taanaan dhugaa rabbi ani hin beeku. Ani hin beeku. Yeroo biraan kee irratti argineerraa hin fedhu akkamittiin kun ta'uu danda'a jettanii dhiyoo kana dubbachaa turtan. Har'a immoo dhukkubsadhee cannaqamee maal ta'ee jechaa jirti. Mee jaalalli akkanatti nama onkuraa akkana nama godhaa akka waan hin beekne maaf taatu inni jettu maal beeku ishii. Maal hidhamee hojiin keessan uumaa walirraan qabanii omtuu tokkoyyuu gidduu isaanii hin jiru hiriyaadha jettanii. Hiriyaa addunyaa kanarraa dhabaa yoo isin hin jenne abaarsaa ammaa edda ganaa yaaddoo namarratti uumtu jechuudha. Maatiin nuti gaafa viidiyoo kana argan maal jedhu. Ishii muruutamti viidiyoo kana gaafa argite maal jetti. Isa biraanii Abiraam humtiyyuu kanaaf hin dhumne kaleessa si biratti hin argine har'as hin argine jechuudha gaa. Kaleessa viidiyoo ishiin argine. Har'ammoo isaan kanatu dhaqee waraabee jechuudha. Isheen isaanii hin arraabdi, hin dhungatti, hin fuunfatti. Kana hidheetti natti fakkaate mucaa. Moo isatti irratti kudhaamte sanatu saaticha sanatu afuurri irraa bahee gara keetti darbee akkana si gochaa jira. Qoomii Abeel kana jechuudhaan otoo tumanii gadi qabanii jechuudha. Maal shushukaa takka ishii sana bira takka ishii kana bira takka Abiraam bira iddoo sadiitti beeciccitaa jira. Maanni akkana isa godhume. Atis buraa har'a gaariin fakkaate. Kaleessa waan baay'ee balleessitan waan baay'ee gootan. Waliigalaa tasgabbaa akka ijoolleetti naasayina maal jechuudha. Eeyyuun immoo inni nyaata akkana si godhuufi nyaanni inni ol si deebisuuf maalidha garaatti baattaa jedhe ergisinaallee hin deedhe. Eeyyuu waan akkasiiti jechaa jiru akkasidha. Mucaa lammataa Abiraamiif fiduu barbaadde fakkaata. Fakkeessa jirti jechuudha. Fakkeessa jirta. Hojii kee irraa kan ka'e nuti sii gadduu hin dandeenyu. Sii galee warra akkanaatii warra boodarra dhufanii ulfaayeraa akkasitti rakkadheeraa jedhan nuti akkas jennee hin gaddinuuf. Otoo ati dubartii jalqabaa akkuma roottaa taatee itti ta'e eeyyee baay'ee nu dhukkubsita. Amma garuu yaada kee utaalta jechuudha. Yaada kee utaalta. Fardi gaangeeni takallaa malee hin yaabbatamtu. Kanaafuu jechuudha ati takaallaan sun sirra hin jiru. Takaallaa kuttee jechuudha. Takaallaa kutuu jechuun immoo takaallaa gaangee sanarraa osoo hin taane safuu kuttee jedhama. Kanaaf isa kanadha. Egaa dhukkubsadhu ka. Dhukkubsachiisan Abeel sabboona abbaasaa. Innaa narraa ba'aa jettee hunduma isaanii xaragdee gadi baastee too jirte jechuudha. Qophaa ishee teessee bu'aa jettee booy.